عليه الصلاة والسلام على خير خلقك. بسم الله الرحمن الرحيم. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, ihsaana, islaama, iimaana wayta jennu garaagarummaan isaanii maali ka jedhu wajjin laallaa, fagoon deemina. عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, yeroo hedduu bakka tokkotti islaama, iimaana, ihsaana ka jedhu dhageennaa. Iimaana wayta jennu islaamni jala galaa, ihsaana wayta jennu iimaanaa fi islaamni jala galaa ka jedhu wajjin laalla har'a. Islaama, iimaana, ihsaana jechuun yoo bakka tokkotti dhufan, islaama jechuun arkaana islaamaa shanan ammatee hujii qaamaan hojjetan irratti dubbatamaa. Iimaana wayta jennu ammoo tinuuyyuu hujii ilmii gaybaadhaa, waan fagootti amanuu, waan ijaan hin agarretti amanuu, hujii qalbiitti rarra'aa. Ihsaana jechuun ammoo sadarkaa ol aanaa amantii irraa isarratti dubbatama jechuudha. Yoo gargar bayaniitiin dhufan ammoo, islaama wayta jennu iimaanni illeen jaluma seenaa, iimaana wayta jennu islaamni illeen jaluma seenaa, ni ammata jechuudha. Ihsaana wayta jennu arkaana iimaanaatii fi arkaana islaamaallee ufuma keessatti ammata jechuudha. Haala kanaan addaan baafneetiniin laaluu dandeenya. Sagantaa itti aanuun haga walitti deebinutti nagaa keessa jiraadha.